keessa kan ciisan, dhala dhabanii kan rakkatan, dambifiitiin dammaanasiin kan rakkatan, dhibee miilaa kan qaban, dhala dhabanii kan rakkatan, nagaan isaanii kan jeeqame, holqa irra kee amala akka Itoophiyaa guutuutti, akka Oromiyaa guutuutti dhukkubni maatii kee danqee maqaa Waaqayyoorraa haa buqqa'u. Tuufaaniyaa deebidotti deebisiif, deebisiif, fayyaa deebisiif, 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 maqaa Gooftaa, maqaa Yesuus. Fayyeera jedhu jedhu. Maal fa'aa gochuu dandeessu? Maal fa'aa gochuu dandeessu? Maal fa'aa gochuu dandeessu? Intal. Fash. Fash. Shankiyoo. Kintaarotii. Kintaarotii. Qabadhame. Kadhaabi. በጌታ በኢየሱስ ስም። በጌታ በኢየሱስ ስም። በጌታ በኢየሱስ ስም። Dhukkuba kintaarotii nana hamma kana kaasi keessa, hamma kana kaasi keessa. Kuni maqaa Gooftaatiin, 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 fayyina haara si ajajee. Ajevana Kruveta Galovana Mandosoko Provadias. Kana dhaabi. Dhalli haa dhalatu kan jedhu, namni dhala akka godhatu kan godhu si Waaqayyo jabiddaati. Namni dandeettii isaa dhala godhachuu hin danda'u. Ila yaa Waaq, nama kanaaf asii kadhadha. Akka ishii umurii malee dhiibbaa meeqaan kan dhufe kun ammas deebi'ee baasi gati. Fayyaa miti namaan jedhameera, doktoriin jedhameera. Maaram dhaqxee Elsaabeetiin nagaan siif haa ta'u jennaan mucaan garaa keessa gaggaragalee, si kadhanna malee sin abboomnu, gooftaa koo, dhiiga keessa bidda sanaan, dhiiga keessa birma nama baasu sanaan, labsiin doktoriin jedhu sun amma irraa haa garagalu, abbaa koo irraa haa garagalu. Furmaanni si malee hin jiru, gargaarsi si malee hin jiru. Imimmaan nama kanaa ilaali. Fayyinni karaa kee malee hin jiru. Dandeettiin karaa kee malee hin jiru. Wanta lubbuun qabatu si malee hamtuu lubbuu gochuu hin danda'u. Labsii meeqa geeddartee si beeka. Alazaariyyuu boolla keessaa fuute. Har'as immoo hin dandeessa. Wanta doktoriin naafa jedhe, wanta doktoriin du'aadha jedhe, wanta doktoriin gatii qabu jedhe, ati gatiitti gochuu hin dandeessa. Gaarummaa keetti nan amana. Fayyisuu keetti nan amana. Dandeettii keetti nan amana. Oolchuu keetti nan amana. Waaqayyo, labsiin haa jijjiiramu. Labsiin haa jijjiiramu. Labsiin haa jijjiiramu. Abbaa koo, labsiin haa jijjiiramu. Labsiin haa jijjiiramu. Inni biyyatti haa ta'u. Inni biyyatti haa ta'u. Inni biyyatti haa ta'u. Hiikamsi haa ta'u. Easy boy. Vados. Eessa kana si gasi jala? Teenataa baramnaan Paawulos biraa barreessan. Phaawulos maal jedha? Paawulos immoo yoo amma baastee malee booddee dhalachuu hin danda'u, mataan qabu naan jedhan. Mataan qabu. Meeri liidoo koo maal dhabeetta mataan qabu dhaan. Nama mataan qabne waan dabaa kudhanuu keessa kaayi. Mataa qabdu sin maqaa Yesuusiin. Ameen. Kanaaf Phaawulos malan akkas jedhanii yoo si qaban. Qaxaroon qabni isaan ammuma jiran baasaa jennaan dhiisnee galle gaafa sana. Konkolaataa fidee binna. Waaqayyo, si kadhanneer, nama mataan qabne ati hin uumne. Boqqolloon mataa qaba, xaafiin mataa qaba, bineensi mataa qaba, uumamni mataa qaba. Waan mataan qabne namaan kennitu. Nama Naazareetii Yesuus, nama Naazareetii Yesuus, labsii jijjiiruu hin dandeessa. Waan barbaadde gochuu hin dandeessa. Yaa Waaq, fedha kee yoo ta'e mucaan kun lubbuun haa jiraatu. Labsiin du'aatti murtaa'eeraati, labsii jireenyaatti baas. Labsiin maatii, labsiin gaddaa mana qe'ee kanaa seenee labsii haaraatti baas. Labsii haaraatti baas. Labsii haaraatti baas. Labsii haaraatti baas. Venima osokere venia hila baseke bata burdavania beefuta kiya sochani. Dhugaba isaaf deebi, dhugaba isaaf deebi'a. Hiikanii hodhanii lafeen itti cabeera, tortoree hin tortora, booddeetti keessaa ba'uudhanii naa kadhachiisi naan jedhee obboleessi koo naa dawwaleen Addis Ababarraan dhufe, asumiti mana obboleessa kootti dhufe. Harka ol kaasaa. Rukutamee. Fedha Waaqayyoo bicha kadhanna. Rukutame ija tortoree. Tortoree keessaa baadhan. Itti kadhachuu duwwaadha. Ba'umsa fedha Waaqayyoo ta'e haa ba'u. Lakki immoo fedha doktoriitu ta'e yoo ta'e iddoo itti adeemu harka ol kaasaa. Amantiidhaan yoo fedha keessan ta'e ija namichaa qabadhaa. Maqaa gooftaa nana, maqaa gooftaa isa du'aa ta'e, maqaa isa dhangala'aa deebisee fayyisuu danda'uutiin. Yaa Waaqayyo, ijji nama kana iddoo itti haa deebi'u. Fedha kee yoo ta'e gaarummaa kee duwwaa naa haa ta'u. Labsii fokkisaan kun irraa haa dhaabatu. Labsiin dukkanaa kun irraa haa dhaabatu. Labsiin gaddaa kun irraa haa dhaabatu. Ameen, haleluuyaa, Yesuus guddaadha, ameen. Okay, harka lachuu ol kaasaa hundi keessan. Keessa warra amantii qabdan wal qabadhaa. Afur tokko ifadheen xumura. Sin jedhan ifadha. Afura nyaata wajjin garaa seenidha. Afura nyaata wajjin garaa seenidha. Gaafa ayyaana torbee darbee jechuudha. Waxii dinnichaa wajjin laataniifi. Afura gogaa bofaatiin laataniifidha. Digimtiidha. Garaa keessa deemee nuusa. Hoqqisi hoqqisi godha. Ganti bakkeessa yaaba. Keessa ni gadi fiiga. Kadhaa harkaa, kadhaa harkaa. Agargala dubbii seenaa. Afura digimtii gogaa bofaa. Midhaan wajjin kan seente mataatti bidda qabsiisa kan jirtu. Digimta yaa'u. Afura xonqolaa. Gogaa bofaatiin kan ramadamte. Nagaa namatti kan ramadamte kadhaa. Nama kana keessa fiigaa jira. Nama Waaqayyooti namni kun. Garuu garaa guba, akka nama ibidda garaatti naqu garaa guba. Namoonni dhukkuba garaa gubaatiin rakkattan yoo jiraattan, garaan keessan kan sin gubu yoo jiraattan, akka nama tokko irra ta'ee jaljalli garaan keessan bal'inaan kan sin gubu yoo jiraatan. Dafee isin kadhachuu barbaade, isin dafaa kottaa. Wal gargaartaa. Yakkaa irraa bachaa namaan daanooso. Reeba baba baduu badee nama gatiya. Rekkete boone meekatu mucarra fuudhaa. Gaba. Shekiina bahatona. Illa nama jala. Kadhaa kadhaa kan gogaa bofaatiin midhaan laataniifi. Afura digimti. Mucarra fuudhu. Shabbee namaa. Ila akkanadha afurri kun. Har'a ba'ee jennaan immoo jedha ofii ishiitti dhugdee akkamiitu godha jedha. Har'a sii baasee jennaan immoo jedha akka ishiin maraattuun godha jedha. Ittiin lafaa namaan ta'a. Ittoo qabi qabi qabi. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ለሶቲያ ፕራፋኒያ ከዳርካ ከዳርካን እያ ጫርኬ ሰመቃ ጎታ መቃይሱ ከዳርካ ከዳርካን gogaa bofaatiin midhaan laataniifi. Itti shebele kaduna manda. Esse mahatu kafara. Iyya jekkana jedha waraana meera. Maatii keerra. Daa'ima keerra. Afuurri bofaa. Biqiltii. Rifeensa mataa keerra. Maqaa Yesuusiin. Calaqqisa. Yeroo sadi kun isin daf. Ila akkana jedha. Sadiitti deebi'ee. Fibukia pusono mondo. Ila rabajana mando. Kaba. Warri torbee kana keessa obboleessi obboleettiin mataan keessan akka biddaa sin gubu. Torbee kana keessa kan sin jalqabe gubaa mataatiin kan rakkatan yoo jiraatan keessa na agarsiisa. Gubaa mataatiin kootu dafete jefeedha. Ani kadhachuu duwwaadha waan ta'eef ila murteessaa kana dhawu ati fayyuu kee duwwaatti gammadi, seexanni waan barbaade haa jedhu. Illa faana gabiyaa suphena kadha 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 kadha. Ila warri mataan keessa torbee kana keessa kan sin jalqabe rifeensi mataa keessa garmalee kan sin hooksisu illa soofaaniyaa yoo jiraatan dafaa kottaa. Illa fagaturra basha qabi illa foona mandaa lafa amma sin ajaja, sin ajaja, sagalee guddaadhaan, sagalee guddaadhaan. Namatti buusin, namatti buusin, namatti buusin. Gooftaan maccasi qabeera, sammuu namaa irratti hojjechuu hin dandeessu. Afura digimtiti amma sagalee guddaa dhaabachiisu yeroo sadi jala keessa baay'ee tokko jala keessa jala keessa jala keessa. Kadhaa harkaa, kadhaa harkaa, kadhaa. Waaqayyo takka jedha saba koo kan barbaadadhaan jedha. Kadhaa caraan isin keessa yaa jedha. Digimti torbee kana keessa rifeensa mataatti daddaman, nyaataan kan daddaman, ayyaana fakkeessanii, irreecha fakkeessanii, masqala fakkeessanii akka ati maraattu, dhiigni kee akka dhangala'u, dhaabbachuu akka hin dandeenye, dhiigni kee makiinan akka dhangala'u, sareen akka ati nyaatamtu waan sitti ramadame, sammuu keetti kan ramadame, habjuu keessa kan ari'atamtu, nagaa keetti kan ramadame, rifeensi mataa kee kan sirraa harcaa jiru echaarraa badala boora shagaadha kameera lama ela buura maandiyaa amma dafii sin ajajaa. Oi, dhaabachis. As gara yerootti. Gara mata kanatti nan laala jedhiti. Hojii nan laala. Hojii nan laala. On qabin asi. Kot, dhaabachis. Hojii, aja laala gara matuuti. Aja laala maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin. Ol kaasi. Fida kan. Fida kan eessa geessisa? Alaan of keessan as qaba hundi keessan. Har'aa kaasee adda kee seexanii dhaabachuu hin danda'in. Har'aa kaasee dhukkubni kan fuula kee dhaabachuu hin danda'in. Har'aa kaasee kamillee fuula kee dhaabachuu hin danda'in. Azaajis! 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 Daf! Amma gara duubaatti gombisi keessa ba'uudhaaf tokko, lama, sadi. Ta'u! Afaan gahi. Dhageessa! Kot yosh yoomi yoomi si jalqabe? Guyyaa isaa yaadattaa? Guyyaa isaa yaadadhu garuu sun jedhee na isaa keessa isaa madaa madaa ta'e amma sirma daakuu wayii qaba. Sirii isaa torbee kana keessa jalqabe. Okay, kanas. Waan sin dhibu Boonii kan jedhamu, Boonii beektu miti? Boonii beektaa? Meettaa gama keessa jadduu gajjallaa. Jecha nama gaafata. Booniitti rifeensa mataa ishii dhaqee achitti daggame, dubartii tokkotu achitti geesse daggamsiise. Amma isheen lubbuu ishee lafarraa maraatee tokkotti an akka ta'utti jiraachuu hin danda'u. Yooman du'a, yoom na ajjeefti, yoom dhuftee na ajjeefti, isheen as jirti, achi sodaatti, dhuftee nu qalti jedhanii. Levanta kuvaala. Jidis. Ta'u! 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 Hin maraachitan maqaa gooftaa sana dibeebi. Ta'u! Hin maraachitan maqaa nama Naazireet. Sammuu ishee gadhisa, rifeensa ishee gadhisa, gadhisa, gadhisa maqaa gooftaa. Gadhisa maqaa. Jala keessa, jala keessa, jala keessa maqaa gooftaatiin. Jala keessa, jala keessa, jala keessa sammuu ishee, dhama ishee gadhisa. Jala keessa, jala keessa, jala keessa dhiiga gooftaatiin. Sammuu ishee gadhisi, sammuu ishee gadhisi. Yeroo 3 otoo jala kutuu, yeroo 3 jala keessa. Tokko, kanumaa. Akkana jedhi. Carraa maraachuu hin qabu jedhi. Carraa maraachuu hin qabu. Anaaf jedhi. Anaaf. Naa lolameera jedhi. Naa lolameera. Haleluuyaa dhimee. Haleluuyaa. Jedhamayyuu. Haleluuyaa. Jedhamayyuu. Haleluuyaa. Jedhamayyuu. Jala Sivaani Amando. Arraa kaasee afurraa losuma humna Waaqayyo sirraa haa waraanamu. Maatii keerraa haa waraanamu. Goota akkasitti. Gooti jalqabe. Gaafa kamisaana jalqabe lafaan namara baqqaan garaa koo kanas baay'ee na jeeqa, taa'uu hin danda'u, na ciniina, baqqaan baay'ee na cannaqa yeroo. Rifeensi mataa kee kan si jiru yoom? Rifeensi mataa koollee tureera, na cicciniina, na hoskisa, xiqqoo narra tureera illee. Okay, kadhadhaafi. Ani warra torbee kanan jedhin kadhadhaaf garuu Vala Sudani. Priva Sukivanas Jena. Lira Babania. Hekka Sufuta. Fayyinni guutuu siif haa ta'u. Ameen. Sirra haa dhabkutu dhugaa bahe. Ameen. Keessi kan kee yoom? Koo natti duruma na jammaree garuu torbee har'aati kaasee baay'ee na hoosisa. Ma'ee si hoosisa. Eshi qabni mataa kee qabadhu. Afuura mastavaaqrii. Afuura rifeensa namaa irratti hojjetamtu. Afuura lubbuu namaa qullaa gochuu barbaaddu. Amma si ajajeera. Galisa. Galisa. Va. Sofeemiya. Get out of Galisa. Va Kruusi Maandiyaas. Get out. Jedhan. Ila akkana jedhaniitti vaazilii vaayiteksii kan jedhamtu gubbaatti daggamanii vaayiteksiin akka ishiin dibattee qullaa taatu godhan. Amma reenfa godhee gombisee keessaa baara. Vaayiteksii birrii 5 sammuu keessaa fudhate. Galisa. Galisa. Gombisee keessaa. Galisa. Galisa. Daaf. Daaf. Jalan keessa. Vaayiteksii birrii 5 hojjechuu dandeessan. Galisa. Daaf. Daaf keessa. Gara duubaatti kuffisiti sammuu ishii keessa maratummaa keessa fudhati. Umrii malee marachuu keessa fudhati. Maqaa warri kan garadhaa. La Sevana Togo Provadi. Ikrishe Delebe Gadiana Manda. Warri kan garadhaa. Har'a kaasee hafuurri sammuu namaa irratti hojjetu kan waraaname haa ta'u. Har'a kaasee hafuurri kun kan cabe haa ta'u. Digimtanyaan kun kan cabe haa ta'u. Kottu dhugaa bahe.